Sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka mooltan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoo eegalee jira. Sagantaa har'aa keessatti waliigaltee TPLF fi Waraana Bilisummaa Oromoo, komii ajjechaa namoota nagaa irratti dhiyaatuu fi ejjennoo marii nageenyaaf qaban irratti Marroo Dirribaa. Uummati kun miidhaan irra ga'eera. Wanti diina jirruufi kun ofii rakkoo qabayyuu yoo ta'e, qabsoo nuti gaggeessinuufiyyuu hin jirtu. Haalli kun nu keessaas rakkootu jira yoo ta'e, sirreessuuf dirqama itti qabna. Hoogganaan TPLF Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el qabxiilee mariif hin dhiyaanne jedhanii yeroo ibsan humni isaanii akka hin bittinnoofne ibsu. ኣብ ሰራዊትና ይንደራደር። Jalqaba humna waraanaa keenya irratti falmiin hin jiru. Warra amma jiran qofa miti, ittuu ni daballa. ግዝኣት ትግራይ Odeessaalee kaanis qabnaan Zalaalam Taaddasaati, nu waliin tura. Kan jalqabaatiin lammiileen Itoophiyaa fi Sudaan carraa DV argatanii jalaa ture bulchiinsa pirezidaantii US Joe Biden irratti himata dhiyeessan. Lottery Diversity Visa kan DV jedhamuun beekamu namootni argatan kunneen bulchiinsa Biden yeroo nu fudhachuu dide jechuunidha mana murtiitti kan himatan. Maatiileen lammiilee Sudaanii fi Itoophiyaa kunneen lootarii bara 2020 Ameerikaattiin seenan kan argatan yoo ta'u, Ameerikaan garuu daftee nu simachuu didde jechuun himataniiru. Galmeen maatii himannaa kana dhiyeessanii Tasfaayee versus Blinken jedhamuun mana murtiitti dhiyaate. Mootummaan Ameerikaa adeemsa viizaa argachuu keenyaa seeraan ala harka isaarra turseera jechuun, namoonni kun adeemsi viizaa argachuu isaanii imbaasii Kaartuumii fi Finfinnee jiruun ala kaanitti nu jalaa dabarsaniiru jechuun himatu. Manni murtii ajaja haaraa yoo kenne malee, akka seera baqattummaa fi lammummaa US Immigration and Nationality Act jedhutti, kanneen DV argatan gaaffii fi deebii viizaa argachuuf yeroon daangeffamee kaa'amee jira. Akka seera kanaattis warra amma himannaa dhiyeessaniif adeemsi kun hanga Fulbaana 2022tti taasifamuu qaba. Abukaatoon himattoota kana bakka bu'an Curtis Lee Morrison namoonni kun Ameerikaa keessa jiraachuuf carraa tokkicha kana qabaachuu malu jechuun, US isaan simachuun heddummina keenya cimsuuf carraa qabdii jedhaniiru. Haa ta'u malee, bulchiinsi Baayiden dhimma viizaa isaaniif irra deddeebiin dursa kennuufii dideeraa jedhaniiru. Dabaluunis Fulbaana 30tti isaan yoo viizaa hin arganne, namoonni kunis Ameerikaanis carraa guddaa kana ni dhabu jechuun dubbataniiru. Abukaatoon biraa Raafaayil Urenaas mootummaan US daayispooraa Afrikaa, keessumaa kanneen viizaa DV argachuuf iyyataniif waadaa seeneeruu hin eegne jechuun himaniiru. Muddee darbe keessas lammiileen Iraaq DV argatanii turan himannaa wal fakkaataa dhiyeessanii kan turan ta'us, boodarra himannaan isaanii haqameera. Sagantaan lootarii Diversity Visa jedhamu kun lammiileen Afrikaa hedduu gara Ameerikaatti imalanii achitti jireenya akka eegalaniif carraa uumeera. Waraana Tigraay xumuruuf yaaliiwwan godhamaa jiran abdii xiqqoo akka qabu hoogganaan TPLF Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el himan. Dr. Dabratsiyoon kana kan dubbatan guyyaa uummatni Tigraay qabsoo jalqabe Guraandhala 11 waggaa 47ffaa isaa sababeeffachuun kaleessa ibsa miidiyaaf kennan irratti ture. Mariin nageenyaa waraana dhaabuuf jalqabame abdii xiqqoo kan qabu ta'uu kan himan Dr. Dabratsiyoon, gama biraan mootummaan Itiyoophiyaa yeroo marii nageenyaa jedhamu kana of cimsuuf akka itti fayyadama jechuunis qeeqaniiru. ሰላም ዝከኣል ንግበር እምበር ከቢድ ፈተና ዘለዎ እዩ። ስለዚ ንሕና Nagaan akka bu'uuf jecha wanta danda'amu gochuuf jecha malee wanta qormaata guddaa qabudha. Nuti ka jennu carraa kana itti haa fayyadamnudha. Akkuma beekamu rakkooleen adda addaa jiru. Gamtaa Afrikaa bakka bu'uun pirezidantiin duraanii Naayijeeriyaa nagaa buusuuf mariin gaggeessa jechuun irra deddeebiin dhufanii turan. Akkasumas pirezidantiin Keeniyaa, jilli Ameerikaa fi Gamtaa Awurooppaas akkasuma socho'aa jiru. Gama keenyaan ammas gargaarsa namoomaaf balbala banuuf, dhukaasni dhaabbatee baankileen akka banaman, dhiyeessiin maallaqaa fi boba'aas akka jiraatuuf cimsinee hojjechaa jirra. Guyyaa dhumaa keenyeerra. Yeroo gabaabaa keessatti haa xumuramuu jenneerra. Kana hin ta'u taanaan garuu akkanaan marfamnee yeroo dheeraaf obsinee turuu hin dandeenyu. Dandeettii isaanii qindeeffachaa jiru. Kanaaf wanti nagaa jedhan wanta yeroo fidha. Humna qaban walitti qabatanii sadarkaa ni dandeenya jedhan irra yommuu ga'an haleellaa eegaluun isaanii oolu. Kanaaf waan nu eeggatu beekna. Kana utuu beeknuti gara waamicha nagaa kanaatti galaa kan jirru. ሙሉእ ከም ዘይኾን ክንፈልጥ ኣለና። እዚኣ ፈሊጥና ኢና ናብታ ሰላም ኣቲና ዘለና። Yaalii marii nageenyaa fi fuulduree Tigraay irratti ibsa bal'aa kan kennan Dr. Dabratsiyoon ibsa miidiyaaleef kennan irratti haaluma kamiiniyyuu mariif hin dhiyaatan kanneen jedhan qabxiilee shan lafa kaa'aniiru. መሰረታዊ ዝበሃላ ጠለባት ናይ ህዝቢ ትግራይ Wantooti kana irratti falmiin akka hin jirre baramuu qaba. Gaaffileen bu'uuraa uummata Tigraay wanta falmiif dhiyaatu miti. Kennanii fudhachuun asirratti hin hojjetu. Jalqaba humna waraanaa keenya irratti falmiin hin jiru. Warra amma jiran qofa miti. Ittuu ni daballa. Kanaaf kana booda humna keenya qabanneeti jiraanna. Kan biraan waa'ee bulchiinsa Tigraayidha. Amma akka heera biyyattiitti daangaan naannoo Tigraay baramee jiru irratti falmiin hin jiru. Humni waraanaa Eertiraas ba'uu qaba. Kunis falmii hin qabaatu. Mirgi uummatni Tigraay hiree ofii ofiin murteeffachuuf qabus akkasuma wanta falmiif dhiyaatu miti. Wareegamni kun hundi ka taasifame bulchiinsa deebisuuf qofa miti. Mariin kun uummatni Tigraay adeemsa egeree fedhii isaa ta'e akka murteeffatu kan godhu ta'uu qaba. Qaamoleen uummata Tigraay irratti yakka gaggeessan seeratti dhiyaachuu qabaachuun isaanii wanta falmiif dhiyaatu miti. Kunneen qabxiilee waliigaltichaa ijoo fi cabsamuu hin qabnedha. ሓሱ ዘይግብኦም ኢልና ኢና ንወስዶም። Mootummaa Itoophiyaa fi TPLF gidduu waliin dubbiin akka jiru dhaabbileen idila addunyaa bal'inaan ibsanis, dubbii himaan ministeera dhimma alaa Ambaasaadar Diinaa Muftii garuu kun dhugaa miti jedhan. Sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromootii kan caqasaa jirtan. Oduuwwan gaggabaaboon sinitti hima. Hidhattootni ji'a darbe keessa yoo xiqqaatee baqattoota Eertiraa 5 da'oo Affaar keessa jiraatan ajjeesan jedhe UN. Hidhattootni kaampii baqattoota Birhaalee seenuun haleellaa yeroo gaggeessan dubartoonni hedduunis butamanii kaan ammoo baqachuu himee jira. Waraana Tigraayitiin dura baqattoonni Eertiraa 100,000 ta'an kaampii baqattoota Tigraayii fi Affaar keessa turan. Humni waraanaa Maalii fonqolchaan aangoo qabateef loltootni Faransaay hatattamaan akka gadhiisanii bahan ajaje. Humni waraanaa Faransaay 5,000 ta'an Maalii keessatti hidhattoota IS waraanaa kan turan yoo ta'u, Imaanu'el Maakiroon loltoota isaanii baasuun ji'oota 4 hanga 6 fudhataa jedhan. Pireezidaantiin Niijer Muhammad Baazuum loltoota Faransaay Maaliidhaa haa baafaman jedhaman biyya isaaniitti simachuuf qophii ta'uu himaniiru. Mootummaan Yuugaandaa namni shimbira mallattoo alaabaa biyyattii taate ajjeese hidhaa cimaan adabamaa jedhe. Dabalataan namni shimbira kana ajjeesuun yakkamaa ta'e hanga doolaara miiliyoona 5 oliin akka adabamuu danda'us himeera. Haleellaa boombii bara 2008tti gaggeeffame walqabatee manni murtii Indiyaa namoota 38 irratti murtee du'aa, namoota 11 biroo irratti ammoo hidhaa umurii guutuu murteesse. Bulchiinsa Gujaaret haleellaa taasifame kanaan namootni 58 du'anii dhibbaan kan lakkaa'aman ammoo madaa'anii ture. Gara dhimma xumuraaf qabannetti yoo ceenu, mootummaan Itiyoophiyaa rakkoo nageenyaa fi waraana biyyattii keessaa furuuf mariin fala barbaaduuf erga sochii eegalee bubbuleera. Waraana kaaba biyyattiitti TPLF waliin ji'oota 15 dura eegaletti xumura gochuufis karaa dippiloomaatotaa fi dhaabbilee akka UN fi Gamtaa Afrikaa yaaliin gaggeeffamaa jira. Gama biraan ammoo dhiyeenya TPLF waliin waliigaltee waraanaa kan godhate Waraanni Bilisummaa Oromoo, kan mootummaan waggoota sadiitiin dura yeroo dhiyoottan dhabamsiisa jedhee fi yakka adda addaan himatu, kutaalee Oromiyaa adda addaa keessatti babal'achaa akka dhufe ni himama. Kanaaf mariin akka biyyaalessaatti gaggeeffamus qaamolee hidhannoon socho'an hin hammatu taanaan bu'aa barbaadame fiduun ni ulfaata kanneen jedhanis jiru. Ajajaan Waraana Bilisummaa Oromoo Marroo Dirribaa ammatti afeerraan marii karaa nagaa nuuf taasifame hin jiru jedhe. Turtiin waliin taasifne irratti waliigaltee TPF waliin galan maalirra jira, komii ajjechaa namoota nagaa irratti raawwatu jedhamee fi kaan irrattis gaafadhee jira. Erga TPLF Tigraayitti deebi'ee maalitti jirtu jechuun eegala. Qabsoon bilisummaa Oromoo warra TPLF irrattis hidhatee hin beeku, isaanittis hidhatee galman gahu. Kanaan dura warra TPLF iyyuu dabalatee qabsoo irratti gaggeessaa turre qabsoo hangafaati. Ofii waa uume hojjechuutti jira. Waan uumametti immoo akka qabsaatti dhimma bahuus danda'eera. Qabsoon imala gara Finfinnee eegalle hin dhaabbanne. Carraa uumametti dhimma bahee waraanni bilisummaa Oromoo waan argachuu qabuu fi qabsoo sadarkaa biraatti ceesisuu malu sanarratti hojjetee itti milkaa'eera. Har'aa sa'aatiin ani sitti haasa'utti lolli naannoo Finfinnee Meettaa Roobii kaasee Shukutee, naannoo Amboo, Fincinnii, Jibaat, Maccaa, karaa Ammayya, Walisoo waraanni bilisummaa Oromoo lolarra jira jechuudha. Waliigalteen TPLF waliin gootanii turtanii itti fufee jira moo erga isaan duubatti deebi'anii dhaabbatee jira? Waliigalteenii dhaabboleenii qabsoo kara hidhannoo gaggeessanii taasisanii duuba deebi'uu TPLF'n wal qabatee duubatti hin deebine akkuma jirutti jira. Waliigalteen waraanaa odeessaa bakkuma isaati jira, wanti diigameeru hin jiru. Waraanni keessan iddoo qabatanii jiran tokko tokko keessatti immoo yakki gaggeeffamaa jira. Fakkeenyaaf namoota nagaa ukkaamsanii maallaqa gaafachuu kan jedhu akka godinaalee Horroo Guduruufaa keessatti komiiwwan gurguddaa ka'anii fi dhimma kana quba qabda. Sabni Oromoo maqaa qabsoo bilisummaa Oromootiin baduurraa waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo gaggeessu baduutu irra filadhaan. Himannaaleen akkasii iddoo iddoo irratti ka'an kana keessatti sochiin gama mootummaa abbaa irree, sochiin akkasumas immoo baqaraanummaa fi naannoo sanatti qawween akka barbaadame argamu, akkasumas immoo sochii daangaa kutaa naannoo Amaaraa waliin wal qabatee jiru irraa humni Faannoo jedhamu kallattii sana irratti ce'ee uummata irratti saamicha gaggeessuu fi uummanni naannoo sanaa miidhaa irra jiraachuun dhoksaa tokkoyyuu hin qabu. Waraanni keenyi naamusa mataasaa danda'e gubbaa hanga goodaatti to'annaa qaba. Kana keessaa fedhii bu'aa akkasumas humnoota finxaaleeyyii gama kaabaarraa dhufanii fi akkasumas mootummaa abbaa irree naannoo naannoo adda addaatti gadhiisee deemurraa qawween bakkoota adda addaatti harka namoota hin mallee fi saamicha rakkoo adda addaa uummatarraan gahanii harka galuu kun hundumti wal qabatee uummati kun miidhaan irra ga'eera. Wanti diina jirruu fi kun ofii rakkoo qabayyuu yoo ta'e qabsoo nuti gaggeessinuufiyyuu hin jirtu. Haalli kun nu keessaas rakkootu jira yoo ta'e sirreessuuf dirqama itti qabna. Dirqama kana immoo yeroo dhiyootti uummata waliin taane nu keessa jira yoo ta'e, eeruu uummati nuu kennutu jira yoo ta'e, of keessaati qulqulleeffanna. Mootummaan Itoophiyaa marii biyyaalessaa gaggeessuuf qophiitti akka jiru ibsee jira. Dhaabni keessanis torbanoota darbe keessa ibsa baasee ture qabxiilee muraasa ibsuutiin karaa nagaatiin akka xumuramuudhaatiif haasaan jira dhanii kanneen kaasan ni jiru. Dhimma kana akkamittiin jirtu mee? Lolli kan gaggeeffamu nagaa karaa nagaa argachuu dadhabne karaa lolaa deebifachuuf. Xumurri hundee lola kanaaf nagaa fida saba keenyaa fi nagaa waaraa jenneetu kan nuti lolatti jiru. Nagaa waaraan sabni keenyi barbaadu osoo hin wal loliini karuma nagaa taa'anii barcuma irratti dubbatan irratti wal ga'anii yoo dubbatanii furama ta'ee waraanni bilisummaa Oromoo kaleessas kanuma dubbataa har'as sanaaf qophii ejjennaa nagaaf qabu hin jijjiiru. Affeerraan karaa akkasiis oofishaalii karaa nuu dhiyaate hin qabu. Nutis affeerraa akkasii keessatti oofishaalii nama kaa'annee kan hirmaataa jirru hin jiru. Yoo jiraatee fi yoo waamichi karaa nagaa nuu kataasifamu ta'ee fi international sanctioned bifa ta'ee fi observed bifa ta'eeni loogiin tokko osoo hin jiraatiin namni dhimma rakkoosaa saba bakka bu'ee fi kana kanaaf hin dhufe kanaaf hin lolaa jira hundumtuu bakka taajjabdoonni taa'anii waan kana xumuruun danda'amutti yoo nuu dhiyaate irraa hirmaachuu qophii. Silaa nagaan kan inni barbaachisu warra qawwee waliif fudhatee wal lolaa gidduu yoo dubbatame nagaan bu'a. Gama Ameerikaatiin rakkoon kun karaa nagaa akka furamu ni amanamaa. Gama TPLF wajjiniitiinis akka hiikamu hojjechaa turanii tarii odeessa wal jijjiirtu TPLF waliitiin dhimma kanarratti wanti waliin dubbattanii beektan hin jiru. Mee ammatti namoonni waliin dubbanne jiraachuu malu kana kana siin jedhutti hin danda'u ammatti waan dheedhii ta'ee odeessa wal jijjiiruun odeessa akkamitti seenna akkamitti keessaa baanaan inni kun odeessa keessoo waraanaati. Namoota bakka buufanne dubbisan hin dubbisne ka jedhu dheedhiidha ammatti sii himuu hin danda'u. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya har'aan xumuriitiin dura oduu tokkoon isinitti hima. Dhaabbati fayyaa addunyaa biyyootiin Afrikaa 6 wiirtuu oomisha talaallii ofii akka qabaataniif teekinooloojii isaan gargaaru mRNA jedhamu akka kennamuuf ibseera. Masrii, Keeniyaa, Naayijeeriyaa, Senegaal, Afrikaa Kibbaa fi Tuuniziyaan teekinooloojii talaalliin akka Faayizerii fi Mooderna Awurooppaa keessatti ittiin oomishaman kana ni argatu jedhamee jira. Sagantaa har'aa asumarratti xumurreeti kan jirru kan isiniif dhiyeessee Anzaalalam Taaddasaan ture. Qopheessituun sagantaa Firaafolee Dhugaasaa waliin turtii taasistee jirti. Sagantaa keenya raadiyoo wiixataatii hanga jimaataatti isin biraatiin dhaqqabu asumarratti xumurreeti kan jirru. Wiixata sagantaa biraatiin walitti deebina jechuudha. Halkan gaarii isiniif haa ta'u, torban gaarii qabaadha.